Yoo Jimma akka Jimmaatti, Harargeen akka Harargeetti, Baaleen akka Baaleetti, Boorana akka Booranaatti, Gujiin akka Gujiitti, Walloo akka Wallootti, Ilubbaabor akka Ilubbaabor, Wallagga akka Wallaggaatti, Jimma akka Jimmaatti yoo ijaarame malee karaan keessaan wal gargaaranu gara fuulduraatti rakkisaadha. Silaa utuu hadha Jimma akka Jimmaatti ijaaramee jiraate, amma Shanan Gibee yeroo jedhamu Shanan Gibee Atlaantaa jira, Shanan Gibee naannoo Waashingteen jira, Shanan Gibee maali bakka adda addaa jira, faca'aadha. Akka kana jedhamaa hin jiru. Akki jedhamaa jiru Shawaan akka Shawaatti yoo isiin gurmoofte hin jenne, yeroo hadhaa kana keessa naannoo karaa dhiya Shawaa kana keessaa karaa Gabra Gurraacha dhaqan irraa wallaahi beelli bu'ee kan isiis namni haasa'u hin jiru. Namni haasa'uuf hin qabdu beekaa. Isiin keenya isiin kan biraatii wajjin asii fachi godhataa jirti. Wajjin jirraa kan akkana jedhaa jira bara. Jarri immoo naannoo jiraatti immoo dhiyoo kana warruma mootummaa irra jiru keessaa namni information akka nuu kennetti rakkoo adda addaatu jira, rakkoo adda addaatu jira. Inshaallah isa sanas immoo hamma nu wal bira jirutti, inshaallah beekne, amma nu wal bira jirutti wanta jenna. Rakkoo warra gaafa duraa Wallaggatti rakkatame sanaa fi ati takkaa iyyiteen beeknu warri jettanii afaan Amaariffaatiin takkaa callisee hin beeku. An takkaa callisuutti isin qabu rakkoo namoomaati. Sababa jarri sabni jara Amaara ta'eef yookaan Guraagee ta'eef yookaan Walisoo maaloo Alaabaa ta'eef callisuu hin danda'u. Rakkoon namoomaa rakkoo kooti, qaama amantii kootiin na ajaja. Dirqama rakkoo namoomaa rakkachuun. Haa ta'u malee immoo isa kan keenyaa kana immoo ergamaa Rabbiituyyuu yoo inni duule wajjin duuli, yoo itti duulames wajjiniin duuli siin jedha. Yoo inni duule wajjin duuli, yoo itti duulames wajjin duuli. Maal jennaan, yoo inni roorrise roorroo sanarraa harka qabdee hambifattaa. Yoo inni roorrifame immoo irraa dhorkattaa jechuun qaama amantii kootiiti. Akkanatti hubadhu, ani ergamaa Rabbii irraan dhagaye. Aqiidaa biraa yoo qabaatte immoo fidattee dhufte. Asirratti amma fuudhiiti waziir kottu. Waadaa namni nuu seenu galmeessi, amma sagantaa waadaatti seenna. Bilbila isin beeksifna. Bilbila isin beeksifna. Barreesseera fi. Eshi, eenyu eessarratti? Isa bilbilichi. Naa galee bara. Bilbilli keenya akka lakkoofsa biyya keenyaatti ammuma nu bilbilaa, onlaayinii dhabate. Ammuma nu bilbilaa, waadaa nuu seenaa. Rakkoon kamuu warri si rakkisu, warri Rabbiin farankaa keetti haajomu, shilingii keetti haajomu, shilingii dheettee naan tuffatin, qarshii 100 nagaa. Warri biyya keessaas, warri biyya alaas yeroo ammaa kana keessa rakkoon uummata ofii bira dhaabbachuu rakkoo mootummaa qofaa miti. Rakkoo kooti, rakkoo keeti. Mootummaan karaa nuuf banu, mootummaan karaa dhimma nageenyaa irratti nuuf hojjeta, nuuf hojjetu, mootummaan nuuf mijeessu akka nu rakkoo hawaasa keenya bira dhayne galuu dandeenyu qofitti. Nuuf mijeessu. Kan biraa immoo hawaasa onqottii qabnu sana daabboo tokkittii maan ta'in yeroo ammaa kana keessa utuun viidiyoo jiru isin agarsiise waa wallotti jiru. Wallaahi narratti cufaa, wanti kun narratti cufaa, waa baay'ee natti ka'a, nama baay'eetu natti duula. Duulli silaayyuu inni caalaan mana keessaa gannaa ba'a. Kan koo rakkoon qabu duula isa kan bakkee. Wallaahi an takka addunyaa natti duule jennaan sodaadhe beeku. Maaliif jennaan, waggaa baay'een jiraadhu. Hamman jiraadhe kana garuu faayidaa qabeessa ta'uun qaba. Hamman jiraadhe garuu beela'aan koo utuu hin jiru beela'uun qabdu jedheetan isa qabru kaa fuudhee isa hin qabnetti geeffadha. Hamman jirutti kanan dhiisu. Hamman jirutti. Rakkoo hawaasa kooti rakkachuu hin dhiisu. Rakkoo namoomaa rakkachuu hin dhiisu. Abbadan hamman jirutti. Kana garaa kee muradhu, jala sararii bari wajjin jireenyan sila jedhu immoo ittan deebi'adha. Ammallee nuti warri biyya keessaa wajjin jirra, adda nu baasuu hin dandeessu. Jireenya keessatti amantii adda qabna, wajjin jireenya waliin qabna. Yennaan rakkate kiristaana ta'eedhaaf rakkoo namoomaa, rakkoo uffataa, rakkoo jireenya isaa wajjiniin hin rakkadha. Roorroo isaa wajjin hin roorrifama. Yoo amantii malee wanti na biraan qabne hin jiru kaa. Anis wanti isa biraan qabne amantii malee qabna. Warri biyya keessaa amantii adda qabna, jireenya wajjin qabna. Itti deddeebi'ee walitti ni kana. Lakkoofsa isin itti mada, lakkoofsa bilbilaa kana. Bilbilichi kana. Maal mudhii hidhattee qaba? Silkitti. Lola. Isiinis qabsootti. Silkii mudhii hidhattee dhuftee. Qabsootti jirti isiinis. Qabsootti jirti. Wallah haa mudhii hidhatteetti silkiin naan jedha.